Mee isin maal naan jettan? Gorsa keessan kanin isinirraa fudhadhu mee akka maatii tiyyaatti, akka obboleeyyan kiyyaatti, akka saahibbootan kiyyaatti kaamila aruuza godhadheetiin akkasitti aruuza godhannee wal fuunaa jettan moo abdataa jalaa hafinaan jettan moo gorsa keessan mee maa ka akkami ka akkami mee ka akkami. Assalaamu alaikum warahmatullah wabarakaatu hordoftoota fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan. Hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtaan tiyya ta'uun irraa kaate isin biraa geessu isin hin jenna akkasii hedduu takkaan isin jaaladha wallaahi hedduu takkaan isin kabaja hanga isin kabajjan daran Anis hedduu takkaan isin jaaladha wallaahi asirratti isinii mul'isuun dhiisilaa isin hordoftootni kiyya namaan ijaan arku taate wallaahi hedduu takkaan isin galatoomfadhee isin dhungadhee isin kabaje isin hundinuu xiqqaa guddaa keessanuu. Arraan tana viidiyoo kanarratti maal qabattee dhufte yoo naan jettan arraan tana wal mari'achuuf jecha yaani isin hojiin marii tokko godhuu deema maaliif yoo jettan isin ilaa dhumu viidiyoo kanaa laaluu qabdan maali mariin maal irratti arra viidiyoo kana maree isinii dhiyaadhe akkamii bakka ittiin arraan tana viidiyoo itti maru jiru kana kiflii kiyya inshaa Allah asumarraa hin isinii mara inshaa Allah tokkuma tokkoon kiflii tolchaa bakka babbareedduu iddoo babbareedduu tolchaa akkasitti isinii marra arraan tana kun ifuma xiqqaa takkaaniin ifaa guddallee dhaamsee akkanatti ammoo an ifaa kana jaaladhee turan akkanumatti hordoftoota hojii iggoo haasawaa fa'aa iggoo akkanatti marii takka qabnu fa'aa isin hojii haasawaa babbareedaa takka iggoo haasawnu fa'aa jedhee tumaan akkanatti ifaa kanallee kiflii kiyya keessa godhe inshaa Allah yoo isinii ta'e mee viidiyoo kana like godhaa mee like godhaa like godhaa aywa ati kan olaalu jirtu kun inshaa Allah yoo sii ta'e ifaan kun like godhi like godhi mee like godhi garaan gooni godhi godhi haya godhi godhi haa achi dabarra karaa haasawa keenyaa yalla ak la hin goone hin goone aywa godhi atoo atoo godhi mee like godhaa kaa like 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 viidiyoo kana like like akka gaarii godhaa mwah kunoot like kiyyasoo mwah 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 like mee 10,000 20,000 100,000 faa godhaa mee like itti darbaa ka viidiyoo kana laalu jiru tokko biran dabartanii like osoo hin goone biran dabarina viidiyoo kana viidiyoo kanaas ilaa hanga dhumaatti ilaalaa maal wal mari'annaa maal irra gahuu deemnaa haasawni arraan tana abdataa qabattee dhufte ha akkamii jettanii viidiyoo kana ilaa hanga dhumaatti laaluu qabdan dabarsuu hin dandeessan xiqqoollee hin dabarsina maal yoo jettan haasawni kun fardiidhaan isinin jaa haasawni kun arraan tana haasawa fardii akkanumatti lafaa ka'ee haasamuun deemu maaliif yoo jettan waan isin maatii tiyya lammaffaa taataniif jecha laazim isin wajjin mari'adhee marii tanaan bakka takkaan gahuu qabnaa je'eetiin akkasitti yaade. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya karaa marii keenyaa ichi haa dabarruun isiniin ja'a. Akkuma beekamu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya arraan tana maal irratti mari'achuu deemna yoo naan jettan anaa fi kaamilaa aruusa godhachuu deemna jenneeti haflaa isinii goone haflaa chaayinaala kaamila irrattis waa xiqqishallee chaayinaala kee irrattis gadhiifnee jirra. Haflaan kun jiddumatti muramee jiddumatti haasawni kun hundi dhaabame maaliif dhaabame jettanii irra hedduun keessan nu gaafattan yoom aruuza godhachuu deemtan irra hedduun keessan jettanii nu gaafattan tokko tokkos ka dubbii tana jibbee maaliif ati kaamalatti fuudhuu deemta osuma akkana oofu jirtanitti Muktaar dhukkube Muktaar dhukkuba isaa keessatti nama hedduutu kaamilaa arrabse kaamilaa arrabsurraas anis karaa keessaatti naa seenaniiti maaliif ati kaamila fuudhuu deemta kaamila ifirra dhiisi ilaa warra kiyyaahuu dubbii tana bira geessanii abdatan waan akkanaa dalagu jiraa jedhanii akkasii nutumaa dubbii tana ammaan tana wal qixxeessu jiru naafi kaamilaan irra hedduun keessan aruusni kun hin ta'u aruusni kanatti aare kanatti aarees numa jiran asuma keessaa hordoftoota kiyya akkamitti natti aaran jedheetiin wallaahi wallaahi hedduu takka hedduu takka gaddina qabde akkasitti viidiyoo kana isinii maruuf arraan tana laalfi yoo jettan viidiyoo kun isin wajjin mari'adhuudha kanaan jedhu kaamilaa maaliif fuudhuu deemta maal irra gartan laama Maalif Muktaar akkana gootaa? Anaa fi Muktaar hedduu takka wal jaalanna. Anaa fi Muktaar kabajaa walitti qabna. Ila ammaatillee inni silaa akka yaada isaatti aarana qaba. Ammoo an wallaahi aaratti hin qabu. Hedduu takka hojii haasawna. Hedduu takka akkuma agartan viidiyoo chaanaala isaatti irratti illee haasawa hedduu narraa maree, anis isarraa maree. Ammoo wallaahi yaani aara yoo itti qabaadhee rabbiin arra halkan kana nan bulchin hin jedha. Wallaahi Muktaar aaratti hin qabu. Ani Muktaar anaa fi inni akka obboleeyyanii darani. Waanuma ammaan tana haasawa anaa fi kaamilaa nu jidduu jiru kana waa xiqqisho isaas aarsee nattis aarsee, akkamitti abdataan nan mari'atin, akkamitti abdataan nan gaafatin, anaaf kaamilaa waahii nu jidduu jira jettee akkamitti nan gaafatin je'eeti sanumaaf aare. Abdataan na tuffatee je'eeti, dhiirummaa kiyya tuffatee je'eeti akkasumatti aaree ila amma aara qaba. Anis wallaahi viidiyoo kana dura yoo agarte, yoo laaltanis hin beekne, viidiyoo kana dura keessatti illee haasawee Muktaar viidiyoo illee irraa maree, Muktaar dhiifama naa godhu, waa hundaafuu wal taana, waa hundaafuu walitti deebina, anaa fi ati obboleeyyani je'eeniiti, waa hundaafuu dhiifama naa godhin je'eeni. Akkasitti inni nu jidduu humaan jiru nama walloleti dhiifama walii godha malee anaa fi ati walin lollee naan je'eeti akkasitti tulfoon nama cufate. Akkuma viidiyoo keessa gartan, yoo viidiyoo kana dura hin arkin deemaatii viidiyoo kana dura ilaaluu ni dandeessan. Anaaf Muktaar maa waliin jenne, an wallaahi Muktaar tokko aaratti hin qabu. Tokkoffaa kanaan himuu fadha isiniif, wallaahi Muktaar tokko aaratti hin qabu, nama tokkollee aaratti hin qabu. Nama meeqaatu keessaan seenee na arrabse, nama meeqaatu keessaan na seenee na faare, nama meeqaatu keessaan na jaalata. Akkasitti hundi jaalatti keessan naa himtanii, hedduu takkaan isin jaaladha. Wallaahi nama dhibbaatu seenee isin jaalanna, si jaalanna, diree naan jedhan. Hedduu takkaan isin jaalanna, nama dhibbaatu naa seenee si jibbina, ati akkana, ati akkana, haasawa namni ilmi namaa tokko namaan hin jenne naan jedhanii jiran. Ammoo an wallaahi ittiin aaru. Maaliif yoo jettan, aadiidha, mirga isaati, waan fedhe haa jedhu. An ayiluma isaatti raayin arkee akkasitti raa'usu malee namni guddaan tokko yookiin namni social media irra jiru nama guddaadha jechuudha. Akkanuma ka'ee nama arrabsuun faayidaa hin qabu. Abbaa fedhe haa ta'u naman arrabsina. Gorsaa isinii kana malee an waan isin hin jiru. Namni nama arrabsuu fedhus arraba arraba arraballee miti. Arabni maal jedha? Naqd bannaa jedha. Akkami naqd bannaa jechuun? Yoo waa himuu feete akka gorsaatti himi. Arrabaan humaa humaa fiduu hin dandeessan arrabaan. Akkasiin isin jedhu jira. Viidiyoo kana keessatti isin wajjin mari'adhuu fadha. Maaliin isin wajjin mari'achuu fadha? Dubbiin anaa fi kaamilaa jidduu jirtu dheerattee jirti. Bakka itti deemtuus quban qabu. Anis aruuza godhadhee, dhugaa yoo feetan maatii manatti bulfadhee yookiin dubartii bareedduu takka fuudhee akkasitti aruuza godhee gammachuun fadha. Isinis akkana hojii gammaddaniin fadha. Ammoo haasawni kaamilaa tun hedduu hedduu nama reersite. Yani karaa aruuzaattis hin deemnu, karaa adda bahuuttis hin deemnu. Ani wallaahi ani dadhabeetiin jira. Yoo dhugaa feetan an viidiyoo kana wallaahi wallaahi narraa dhugaadha isin wajjin mari'adhuu dhufe jechuu kiyya. Yani yoo isin mee koomentii jala naa barreessaa, yoo isin akkuma dhugaatti mee kaamilaa fuudhi naan jettanii naan gorsitan. Nama hunda gaafadheetiin jira. Maalifiin isin gaafadhuu deema? Nama hunda gaafadheetiin jira, nama hunda gorsa irraa fudhadheetiin jira. Ka aruusa godhadhu naan jedhee jira, ka aruusa hin godhatin naan jedhee jira, ka deemi rabbiin si haa gargaaru naan jedhee jira, kana jalaan dubbatinii jira, ka aarra natti qabuu jira. Waa hedduu nama gaafadhee jira, maalummaa isaaniitiin yaadu jira. Mee gaafiin isin gaafadha, isiniis mee maal naan jettan gaafii tanarraa? Kaamila aruusa godhadheetiin akkasitti aruusa godhannee wal fuunaa jettan moo abdataa jalaa hafinaan jettan moo? Gorsa keessan mee maa ka akkami, ka akkami, mee ka akkami? Arraan tana viidiyoo kana keessatti isiniin gorfadha. Maatii tiyya ta lammaffaati. Yoo isin hin gorfatin, yoo isin hin gorsin yookiin gorsa yoo isinirraa hin fudhatin, eenyurraa hin fudhadha? Akkasi viidiyoo kana arraan tana maaliif hin maree as taa'ee isin kadhadhuu deema. Wallaahi kanatti aartaniis I am sorry isinin jedha. Wallaahi yani yoo an balleessee jiraadhes na gorsa. An obboleessa keessani, ani ilmooteessani, ani waan feetan firindii keessani, waan feetan na fudhattanii na gorsuu ni dandeessan. Abdataa waan akkanaarraa fagaadhu, abdataa waan akkanaarraa itti deemu, waan akkanaa hin godhin, abdataa waan kana godhi. Wallaahi ani koomentii keessan ugguu takka takka ugguu dubbisu hedduu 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 takka na gammachiisti. Ugguu koomentii keessan laalee akkanatti wallaahi onneen tun maatii tiyyeera daran isin jaaladha. Waan maatii tiyye daran daran isin jaaladha. Akkasi viidiyoo kana arraan tana saniifiin mare. Mee isin maal naan jettan? Gorsa keessan kaniin isinirraa fudhadhu mee akka maatii tiyyaatti, akka obboleeyyan kiyyaatti, Akka saahibbootan kiyyaatti, akka nama na jaalatu tokkotti, yoo wal hin beeynellee isin maatii tiyya, ani hedduu takkaan isin jaaladha. Yoo fuulaan wal hin arkinillee isin fuulaan na beeytan, anis onnee tiyya keessa guutuudha isin. Ka tokkichaa chaanaala kanarratti subscribe ta'e maatii tiyya jechuudha. Akkasiin isinin ja'a. Wallaahi jedhanii yoo abdataan isin balleesse, yoo abdataan waan takka isinin je'e, yoo abdataan badii takka balleesse naa araarama. Asii boodaas yoo wanniin takka balleesse, abdataa karaa badarra deemtaa irraa deebi'i naan ja'a malee kanama arrabsitan dhaabaa. Wallaahi gorsaan isinii kan. Wallaahi gorsaan isinii kan. Yoo nama arrabsuu teessan koomentii jalatti naman arrabsina. Maal yoo jettan, nama tokko tokko jira haamileen isaanii cabxu. Ka aaruu jira. Beeytaniimi waan itti deemu jiru kanaa ofirraa dhiisee dhaabu. Nama tokko tokko jira yaada keessaa humna qabtu. Arrabaa miti, waan feete irra godhi, yaada keessaa humna qabtu. Namni gosa lama. Ka fudhatee aaree akkasitti sammuu keessatti sammuu isaa keessatti qabatee taa'uu jira. Ka gurra asiin naqee asiin baasuutu jira. Beeytaniimi. Ammoo isinis yoo nama badii irra agartan arrabaan nama hin tolu hin godhina. Kabadii irra agartan, anillee haa ta'u, asii booda kabadii irra agartan gorsa. Isin hundinuu gorsa, akka obboleeyyaniitti hundinuu waluma qabna malee nama biraan qabnu. Yoo nuti wal hin gorsine eenyutu wal gorsa? Isin maatii tiyya, wallaahi hedduu takkaan isin jaaladha. Nuti akkanatti fardeessinee waan hunda isinii marree ammoo waan kanarra jirra malee silaa wallaahi waan kanarra hin jiraanne abdataan waan adda addaa isinii dalaga, isinuu quba qabdan. Gasaman billaa yaani chaalenjiilee adda addaatiin qopheessee jira. Silaa amma silaa biyyallee jiraadhe, yaa salaam. Inshaa Allah waan hunda barnootatti jirra. Barnootnis karaan nu qabee jira. Dubbiin tunis karaa na qabdee jirti. Akkasumatti viidiyoo akkanaa isinii maru jira malee silaa wallaahi yaani biiziin taane waan adda addaatiin isinii mara, waan isin gammachiisaa, waan itti ajaa'ibtan, idiitiin kaameraa waan adda addaa akka itti maran, waan kana hunda silaa chaalenjiilee, diraamaa, piraankii, waan sammuu teessan keessa hin dhufne silaa isinii dalayna. Ammoo isinummaan akka maatiitti nu fudhadhaa. Isin maatii teenya, nutis obboleeyyan keessani yookiin ijoollee teessani. Akka maatiitti nu fudhadhaa, nu guddisaa, nu jajjabeessaa, nu arrabsuu miti. Nu guddisaa, nu jajjabeessaa. Waan badii nurra agartan, kalaas kun badiidha nuun ja'a, nuti irraa dhaabbanne. Yoo irraa dhaabbachuu baanne nutiitu badii isin godhe, nutiitu isin balleesse, waan feetan jedhuu ni dandeessan hogguusan. Ammoo akkanumatti kaatanii miila na dhukkube. Ammoo akkanuma kaatanii jechuu kiyya nama akkanatti arrabsuun wallaahi hedduu nama gaddisiisti. Asumaaniin galatoonfadhuu fadha namni na cinaa dhaabbatee, namni na gorse, wallaahi nama hedduutu na gorse. Kara keessaaniitillee nama hedduutu na dubbise, nama hedduutu bilbila kiyya fudhate, tulfoonallee na bilbilee na gorse, yaada babbareedaa naa kanne. Ka wal beeynuunis nama hedduutu na gorse, nama hedduutu waa hedduu naa hime. Inshaa Allah isin waa hundaa'u wal quba qabaanna. Isinummaan nutti hin aarinaa. Yoo isin nutti aartan eenyu qabna mee? Wallaahi yoo isin nutti aartan mee eenyuuf akkanatti daddabnee, eenyuuf akkanatti viidiyoo maruu teenya, eenyuuf waan babbareedaa marree waan nama gammachiisa dalaynee gadhiisuu teenya? Akkasiin isiniin ja'a, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Haasawumatti hin jira malee hangaan haasawuu hin beeku. Inshaa Allah hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti nuu jiraadhaa nageetti, gammadaa, bashannanaa. Addunyaa tanarratti nama hin haasidinaa isiniin ja'a. Gorsa kanaan isin gorsa, nama hin haasidinaa. Namni qabeenya yoo qabaate, yoo qabeenya hin qabaannes, ka qabeenya hin qabaannes, ka qabeenya qabuus jechuu kiyya, ka qabeenya hin qabaanne gargaartanii, ka waa hin qabne xiqqishoon cinaa dhaabbattanii wal gargaartanii bakka takkaan waliin gahuu yaadaa malee wal xiqqeessitanii, wal haasittanii, wal miidhuu hin yaadinaan isiniin jaa. Tokkichuma kanaan isin gorsa, haasoo ittiin dheeresseetiin jira. Hanga viidiyoo biraa irratti walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullah wabarakaatu.